egaa walirraa fagaannee turre jechuudha. Walirraa fagaannee kunoo dugdaaf garaa taanee narraa fagaadde soo akka lukaa bakka waarraa jedha. Caaluu hundee isaa jechuudha. Har'a kana jechuun waraana danda'amu waa'ee aadaa keenya jechuudha. Aadaa fi duudhaa Oromoo irratti dubbachuu barbaada. Oromoon aadaa duudhaa mataa isaa qabaa keessumattuu Oromoon jechuudha gosa qabaa aadaa qabaa gosa jedhanii karaa adda addaatiin jechuudha. Oromoon waan lakkaa'u jira lakkoofsa adda addaa qaba jechuudha. Gosa kana keessatti egaa gosni tokko aadaa mataa qabaa fakkeenyaaf ittiin jira uummanni jira mancittuu lama jira akka kan irratti dubbachuu barbaadu akka aadaa warra mancaa jechuudha. Achi naannoo sanatti waan irratti jechuudha. Aadaa warra mancaa gara dhiyaa kana jechuudha gara Wallaggaa kan jiru aadaan fuudhaa fi heerumaa jira. Aadaan mirgaan jira jechuudha. Namni ajjeesii hin dibata jechuudha. Gafarsa ajjeesanii aadaa dibachuu gafarsa leencas ajjeesanii aadaa dibachuu geeraruun jira. Fakkaruun jira. Karaa adda addaa jechuudha. Aadaa isaa hin ibsata jechuudha. Aadaan fuudhaa fi heerumaa jira. Aadaan nyaataa jira. Aadaan nyaataa akka cuubboo jira. Kan akka caccabsaa jira. Cooromsaa jira. Ancootee jira. Kan akka irra dibaa jira jechuudha. Horroo keessa jechuudha. Naannoo horroo naannoo Wallaggaa naqamtee gara manni ammamitti jechuudha. Gara dhiyaa kana aadaawwan akka kana jiranii egaa keessumattuu aadaan fuudhaa fi heerumaa jira. Dubartiin tokko yeroo naqatamte dubartiin naqatamte jedhama. Naqatamte jechuun qaxaramte jechuudha. Naqatamte achuma iddoo naqatamte booddee gara sadarkaadhaan gara heerumaaf jechuudha. Gaafa heerumaa jechuudha. Gaafa dhumaarraa yeroo geessu sirbi adda addaan jira jechuudha. Akkasumas hin sirbamaa inni wallifamaa jechuudha. Kun amantii wajjin wal qabatu aadaa naannoo sana wajjin kan wal qabate jechuudha. Amantii wajjin akka wal qabsiisneef jedheen asuma asitti maaliif aadaan jira kan namni kan amanu waan biraadha aadaan isaa kan biraadha jechuudha. Akkasumallee namni gaafa geerarsi jira geerarsi hin jira geerarsa kan immoo kan geerar namoota ajjeesan jechuudha. Kolbaa godhatanillee ijoolleen kootti kolbaa nan jira dhedheen dura fuudhadheen ture jechuudha. Ijoollee waggaa dhiyaa ta'e namoota waan agarruufi kolbaa hin jira warri gafarsa ajjeesanii kolbaa gafarsa godhanii warri leenca ajjeesanillee leenca kolbaa leenca godhatan jechuudha. Kana keessaa gaa yoo ajjeese maal qabaa yoo geeraree maal qabaa eessa komuudaa qaba jedhanitti geeraru geeraran jedhaan geeraran obsu jedhanii geeraru jechuudha. Keessumattuu yeroo geeraran jechuudha sana wal qabate warri geeraran warri gafarsa ajjeesan inni leenca ajjeesanillee wal cibu jechuudha. Leenci koo gafarsa inni leenca ajjeese isa gafarsa ajjeese isa arba ajjeesanis isa gafarsa ajjeesanis hin cigachuudha. Leenci koo gafarsa kee caccabsee bishaan dhugaa arbina deemitire yoo rukutan gosi mitire gafarsi sawaa miti yoo gafarsi loon miti yoo qalan foon miti jedhu. Leenci koo gafarsa kee caccabsee bishaan dhugaa inni gaa qofaa ajjeese immoo gaa inni naannoo namni amma aadaa keessatti inni geera inni leenca ajjeese dura isa gafarsa ajjeese geerara jechuudha. Maaliif inni gafarsa ajjeese yoo dura isa leenca ajjeese geerare wal cibu dhufa wal lola dhufa jechuudha. Aadaa waan ta'eef aadaa kana keessatti wal goomuun illee jirti ulee jirti makataa jirti dhaa wal gochuun jirti jechuudha. Aadaa kana keessatti baay'ee rakkisaadha jechuudha. Aadaan keessumattuu naannoo amma dubartoonni illee daga qoraaniif daga bishaanitti wal cibu. Hankoo gafarsa ajjeese mana ta'a mana ajjira miti badoo bu'eera gafarsa ajjeesu hankee biqee jira isaaf suutanii bishaan waraaboo suutanii qoraannan isaa bifa jedhanii dubartoonni fa'a akkasitti wal cibu jechuudha. Dagarata keessumattuu gaa yeroo ajjeesee galu immoo inni gafarsa ajjeese qalanii ijoollee horroo ishee bishaan jedhee hin fakkara jechuudha. Hin fakkara hin bitaala hin biyyannaan hin ishidannaan hin xaxaxee hin agargamne gaafa goodaa hagamsaa jedheeti inni gafarsa ajjeese sun egaa walutaalee hin sirba jechuudha. Sirba xiqqoo isin jechuun dangashee yaa dangashee boora kuma isa boonyuu sarganne inni boonyuus kanuma yaadan boora kuma nagaa hafi yeroo biraa waan biraa qabne isinitti deebi'a.